Boqonnaa dhowwe irra hin rafne siin jedha halkan. Abjuu ta'ee osoo darbee dhugaa odoo ta'uu baate waan jedhu irra deddeebi'ee dammaquu laata. Ofiillee haasaa ofii miti. Haasaa waan marri beekaa miti. Callisaa marrillee wallaalaa miti. Obboleessa keenya AbdulJabbaarin jira isaa nama baay'ee arge. Du'a isaa namni tokko dhagarree amma awwaaruuf deemaa jirra. Akka jarraa ta'ee nama du'a isaa arge keessaa tokko ana. Waan amma reefu agarre keessaa warri achi turtan argitan. Warri as turtanii jettanillee qabrirra turtan hedduu akka isinirraa janaatiin reeffi ture beekama. Maaltu nu tursiise? Dhiiga isaattu yaa'ee cituu dide. Dhiiga keeti duyda duuba kanaa bakka hedduu meeshaa qara qabuun dhabame. Hurrii baay'een nutti bu'e. Hurriin tunillee nurraa bariiti. Kana ragaan kiyyaan koo gurbaan. Malaawwan opereeshina godhallee ifa fuudhu asareeta jala opereeshina godhanii haga handhuuratti biinxan. Suni qaama yaalaa doktortoota tuquba qaba maaliif akka ta'e naan galle. Garuu haasawa tokko tokko waan eegana argitanii ragaa qulqulluu qabatuu waan maltaniif. Uummata Oromootiif qofas osoo hin taane seerri yoo dabe seerri yoo cibe nama achi bira dhaabbataniidha. Egaa namni kun du'u isaatti rifaatu guddaa uummata Oromoo keessatti uumeet jira. Wanti guddaan immoo uummanni Oromoo yeroo ammaa kana nama wabii uummataa ta'e biraa dhabnee odaa guddaa sabaa kan ta'etu nu jalaa jige jechuudha. Egaa gadda isaaniitti dhagahame gama garaagaraatiin sooshaal miidiyaa kana gubbaatti ibsaa jiran uummanni Oromoo sabboontota Oromoo qofatlee osoo hin taane qaamoleen amma PP keessatti. Illee hojjetan kunniin illee du'aatii isaatti gadda akkatti dhagahames ibsaati jiranii waan baay'ee nama gaddasiisudha. Namni kun bara 2008 kaasee bara Oromoon wayyaaneedhaan wal aansoo walqabaa ture. Namoota Oromoodhaaf sagalee ta'an namoota guddaa siyaasaa akka Obbo Baqqalee Garbaa, Dajanee Xaafaa, namoota Kongiresii Federaalaa Oromoo dabalatee qeerroowwan hedduudhaaf Abukaatoo nama dhaabbataa ture. Namni kun laayibrarii seeraa Oromoo jechuu dandeessa. Waan seera Oromoo, dhugaa Oromoo, roorroo Oromoo nama Oromoo falmaa turedha. Hedduu si gaddisiisa. Amma waan akka kana beeyta galgala hoo dhaga'u irra deddeebi'ee wannuma waggaa sadii kana ta'e iyyuu beeyta Itoophiyaa keessa waanuma Oromoon waggaa sadii kana ta'e roorroo Oromoo kana irra deddeebi'ee hoo yaadu. Barri isa dan darbe kun abjuu odoo ta'eefa. Riyaalitii natti fakkaatu beekta. Odoo abjuu ta'e amma waan AbdulJabbaar boqonnaa dhowwe irra hin rafne siin jedha halkan. Abjuu ta'e osoo darbe dhugaa odoo ta'uu baate waan jedhu irra deddeebi'e dammaquu laata. Hirriba keessa hin jiraa jedhee yaada. So Oromoon nama guddaa tokko dhabe nama seeraa qofa osoo hin taane nama dhugaa Oromoo faana. Dhaabbataa ture sirna kam keessattuu sirna wayyaanee keessatti sirna kana keessatti namni kuni nama sirnaa wajjin nama gartummaa hin qabne Oromoo qofa osoo hin taane akka amma kaasaa turte nama Oromoo hin ta'iniifillee dhugaa isaatiif nama dhaabbataa ture nama dhugaati jechuudha faana dhugaati Oromoo koozii qofa osoo hin taane. Koozii haqaatiif nama falmaa ture jechuudha. Hawaasni dhibuun abjuu na fakkaatee jettee miti haata obboleettii kan bira ture anumtu lubbuudhaan jira hagas si galee dhugaa rabbi anu amma eebaluu amma daayiqaa muraasa ture feesbuukii gubbaatti haasaa ture waa'ee kan ka'e hagasumatti iddoo isin jedhanii mucaa dhiheenya kana cidha godhatee yaadattan miti buleetuma ammoo ajjeefamee argame jedhanii haga ammaatti wanti dubbatame hin jiru namni sun maaliidhaan du'e maal ta'e du'e wanti jedhame hin jiru nama kanallee gaafa laaltu immoo nama guddaa. Nama saba Oromootiif qofa osoo hin taane akkuma Abiraam jedhe nama biraatiifillee nama dalagaa ture daayiqaa muraasa dura yookaan immoo sa'aatii muraasa dura feesbuukii fayyadamaa ture amma immoo du'ee argame gaafasiin jedhanii anumti lubbuudhaan jira namni deemuu jiru kuniyyuu lubbuudhaan jira jettee akka of shakkitus godha wanti amma ta'aa jiru. Haalee gargar qofaaf ta'e caaltu amma istuudiyoo seentee. Ani hin jiraa jettee nu gaafatti. Maal godhaa? Hin jirtu jiruu bitta akkana hin jirtu jecha amma Abiraam jedha kana akka malee sheer tolcha waggoon sadeen dabra wagga. Yaa qe'amaan Oromoo tunin jiruun Oromoo kun jireenya Oromoo unfortunately abaarsa qabna laataa waan jeef sunti mata keenya dhufa gadum deemuu jirra
ani namma abraham waggaa sadeen dabarxan objuna taaqateetti an objaa gogora daayyuutur ani ganni xiyya 28 yeroo dabarammoo ganni 30 hidhe feesbuuk irratti ganni 30 guutuu xiyyaabsadhe waggaa lamaan dabre umriti irratti laakkaa wayichuu xiyyi ganni xiyyi 28 garuu ganni lama gartee haa ekspaard ta'e itti dabaladhaa jechuun beenni ofirra risaa miti sila 28 ta'uu malee miti an ganni lama abaaree itti dabaraa jechuun ganni jiruu keessatti abaaram akkasii fudhannaa abba AbdulJabbaar Husseen abbaa daa'im tokkooti. Aad warra qabaa ogeessa Oromoo guddaa nama bakka dhugaan jirtichuuf dhaabbate dhugaa qabsaa ture dhugaa fedhee namoota hedduun baay'ee hojii seeraa kan keessatti carraan Oromoo namootni akkana kunniin probaabilii Oromoo keessaa tokkoon tokkoon akka dansa akka maali firii gaarii tokko tokkoon keessa guuranii nuwabbaasuu jiranii anammaa Itoophiyaa keessa kasii jeessutti dhugaatan itti baasuuf qorataa dhugaan akkasitti hin baatu jechuu danda'a. AbdulJabbaar Husseen dhibee hinduu danda'a. Namni guyyaan geetti du'a. Dhiyoo tanaa nama islaama tokko waan inni asalaale namni makiinaan dha'e jeessuu danda'a. Mukirra dhagate jeessuu danda'a. Midhaan hudhanii du'uu danda'a. Rasaasi dha'ee du'uu danda'a. Garuu guyyaa ergamtoota rabbisi murteessite dhufti dootaa jedhan. Kataatu ammoo koozii qabaachuu qaba namni. Lafa ka'ee namni adoo deemu karaa gubbaatti namni nagaan gad ba'e. Kufee achiin duub du'ee wanni jedhanii namni namansiiftu maaliif namni namansiiftu loojikii yoo laf kennu namni kunin ogeessi seera guddaa ogeessi soora kun eenyu falma ture eenyu waliin falma ture waan jira gaafachuu qabda kanni falmaa futur warra haqa dhabeef kanni wal falmaani ture ammoo warra haqa dabsuuf jechuu kanaafuu karaa irra guddisuuf Itoophiyaa keessatti amma kiraateeriyaan mootummaan yookaan gareen sirna kanaan marka qabdu. Namoota isaan waliin dur dhaabbatu cufaa of dura buqqisu dargi istaayil sadarkaa sun gubbaa waan jirtuu fi duunama kanaatiin wal qabatee waan hedduu jedhamuu jira. Namoonni tokko tokko harka namaa kee jirachuu jiranii kaan ammoo du'eetiin argamachuu jiranii dhuga waaqa beekaa qorannoof gisa tokko reef nama aadumaaf tolchan malee qabanii minilgeessuu kun Itoophiyaa keessa bittaa. Acaaluu illee bittaa gaafa inni nuti qabatanii ayyuu minilgeessanii riizaalti isaa eenyu dhageetti nama ijjeessan cubbittaa qabataniitu macho geessanii riizaalti isaan beennu taatullee maatiirra dhaga'uu qabna gara fuulduraatti haqii warqaaniitu hin baane hulleen hin banne nirrennu garuu dootisa nam gaddisiifti Oromoof luuzii guddaa nam looyarii miti haduu. Inni nu mataan isaa loo seera jechuun ni danda'a nam seera don ta'e seerumattu Oromoo irra du'e we are sorry madhamaatii dhalariyya cufa gaddi nu dhagaam ibsanna. Egaa akkuma isin jettan uummanni Oromoo du'a isaa gaafa dhaga'ee namni kun eenyu waan jedhu gaafa laaltu ajjeefame jedhameeti egaa oduun kun kan gad lakkifame jalqaba irratti haa ta'uuti garuu haga ammaatti sababiin du'aatii isaa kana jedhamee akka hin himamne ta'us garuu poolisiin suniin bakka inni kufee ciisee turetti bishaan itti naqaa akka turanii fi namoota jaartii isaa bilbilanii waamanillee hidhaa keessatti qabamanii gaafiin itti godhamaa akka jirus poolisiin kun dubbataniiti jiranii egaa dhugaan bakka kam akka jirtu waanuma wajjin laallu ta'a yoo rabbi jedhe egaa. Yaadii miidiyaa hawaasa gubbaa kennamuu jiruuf yaadii akhimooti kennan kanamitti dhiyaatu maatiin kennitee fi yaadii poolisiin kennuu jirti qobal dha'uu jira akka hiriyootisaa dubbatanitti namiin kufee maatiitti yaamanii aatii warraa yoo dhufteyyuu lubbuun keessa hin jirtu hospitaala Rift Valley geessanii hospitaala dhuunfaa ilaalamee yoos iyyuu lubbuun keessa hin jirtu kanaafuu waan gargaaru godhu meedikaal daayirektorii jedha jechuu kana waan godhu dandeenyu hin qabnu inni ofirra ergine gara hospitaala biraatti yoo dhufaniin iyyuu lubbuun akka keessa hin jirtu dubbata foolisiin ammoo haati warri isaatiyyuu lubbuun dhaqqabdii achi jedha maatiileen hiriyootilleen kan BBC faan miidiyaaleen garaagaraa qulqulleeffatan argan. Agammaa sababa inni du'een wanni beenni jirtu dhufanii akka lubbuun keessa hin jiru dubbata foolisiin maal jedhama dhibee sukkaaraallee qabaachuu dhiibba dhiigaallee qabaachuu waan jedhu odeessuu jira. Guyyees foolisiin ga'ee dhibee isaa adda baasuu hin qabu ga'een poolisii yakka qorachuu yoo danda'e poolisiin adaamaas ta'ee poolisiin warri hospitaala kanallee ga'ee hospitaalli ga'ee sababa ittiin du'e. Poolisiin immoo forensik akka jedhamu yakka itti qorannoo yakka akka jedhamu ga'ee sana qaba. Dhibee sukkaaraa qaba heerti keezii qaba kan jedhu poolisii miti hospitaala meelii kiyoo jechuu danda'a. Si galee? Ka shakkinatti. Nu amma Itoophiyaa keessa institushiniin amanamu hin jiru. Namni baay'een sababa siyaasaa assaasineet ta'ee maaliin akka du'ee ragaa mana yaalaa ga'oon arganne hin jiru. Akka ati kaarte Hacaaluun maaliin akka ajjeefame ragaan hospitaalaa bayeeraa amma yoona. Habiyyuu ani hin dhageenye gara ga'oona. So poolisiin ga'ee sababa ba'uu danda'e
yakka malina ka qora ajefame akamita ka ajefame satti yero kamitti refisa policina ka dakkabe yo namni ajese jirate yakka san kesa namni ko daka mana murti takadi atan gochu da dabasani gaen policy kana sukaran qaba mal qaba is not the role by the way sanatu na heddu na gadisa oromo na jabato ko dabe is a law library oromo na borille abdatu nama gudda borganam oromo daf dimma serarratti dimma manne murtirratti academy serarratti law library oromo academy gudda qabachu danda gafa roro oromo tun dabart cause one oromo ratti manne murti hunda dabate nam defend goda ture oromo no gota barani mana murti ke satti oromo falma ture kezin oromo tokkon tokkon mana kitaba ta udanda har kasa jira dokumenti mana har kana magana jiru maati sab jajjabina hawina ya safille rabbina